Nagaya abbaa kiyya, akka gaariidha humaa, alhamdulillah. Nagaya, alhamdulillah, akkuma Rabbiin keenya fedhe, alhamdulillah. Baga nagaan jiraattan. Duuba mee insha Allah gaa mee qisqis kanaatu bari. Baga nagaan jiraattan, alhamdulillah, abbaa kiyya. Isinis baga nagaan jiraattan, alhamdulillah. Ee, alhamdulillah, homaamtuun hin jirtu, walumaan Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Ee, qisqis kanaatu bari asrii kana bilbilee barree waa xiqqoo jee. Anis firraa gaa jum'uma kalee kana khutbaan qara'ee, jum'aa kalee san khutbaan hin qara'ee, sanuma muhaadara jirjiiree, insha Allahu ta'ala. Ee, naafi isinillee fayyaduun ni kajeelama. Gaa hoggaa asi qaraanu san munaasabaa ni qaba. Haala wajjis wal ni fakkaataa. Amma gaa hoggaa isin bira dhufe akka ta'uu deemu hin beeynu. Waanuma takka harkaanu qaba, insha Allah. Wanni harkaanu qabu takkuma. Ee, waa garagaraa mi bara, wama takka harkaanu qaba, insha Allah. Maasha Allah, baga nagaa. Maali wanni nuti khutbaan laallee gorsaarralleef yoo Rabbi fedhe, insha Allah, ni taha jennee laallu fiqhun nawaazil waan juu duuba waan argame takka beekumsarraa qabaatuu jechuudha. Laalaa, Rabbiin keenya kun arjummaa isaatiin yeroo garii yeroo nagayaa godhee, yeroo garii yeroo rakkoo godhee, yeroo gariis yeroo sodaa godhee, yeroo gariis yeroo quufaa godhee, yeroo gariis yeroo beelaa godhee, yeroo gariis yeroo dhukkubaa, yeroo gariis yeroo fayyaa, yeroo gariis du'aa, yeroo gariis jireenya. Jiruun duniyaa tuni jiruu akkasitti gara gaggaltuu Rabbiin keenya godhe, subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba guyyaa tokko nama tokko baga Rabbiin si jaare jenneen nama fuudhe tokko du'aayi goonaafi. Ammas baatiitti aantu keeysa tokko ka jaartiin duraa duute yoo ka jaarsi duraa du'e sabbarsiifna. Yeroo takka ammas maal feete harka kabaaftu, eenyu maqaan isaa? Ah, abshir, abshir, insha Allah. Yoo waa fedhaniif hin jee akkasitti. Duuba haya, abshiru, insha Allah. Hoggu takka nama tokko ka ilmoon dhalatteef baga Rabbi ilmoo tana sii kenne, Rabbi sii haa guddisu jennaani. Hoggu takka immoo yeroo takka tokko jalaa duutee shafaa sii haa godhu jenna. Yaa ummata keenya, jiruun duniyaa tun, subhaanallah, jiruma ajaa'ibaati. Duuba kana gaa amma fiqhu nawaazil waan jedhan duuba laalaa. Fiqhu nawaazil wanni jedhan kun yeroo rakkoodhaa tana, yeroo sodaadhaa tana, yeroo cinqiidhaa, yeroo beelaa, yeroo maal jettaniin rifaatuudha yoo'aa'uu gaddaa, rakkoo nama qunnamtu tanaani nawaazila jedhaniini. Balaa buute takka yoo'aa'uu galtee jedhaniini, waan nama gale takka jechuu. Duuba akka ummata Islaamatti waan kana beekumsarraa qabaachuudha qabna. Wama bal'oo qofa beeku, waan yeroo nagayaa qofa, wama yeroo gammachuu qofa, waanuma yeroo sodaan hin jirree qofa, sanuma qofa yoo beeyne, guyyaa haalli jirjiirame rakkoon nu dhufa. Duuba guyyaa haalli jirjiirame, akkaataan tokko jirjiirame, maaltu akka kana fide waan ju'uun nutti dhagayamee, Rabbitti illee zannii baduun nama gahee, xiqqo malee deeraa Rabbii hanga harka kaayan nama geessisa. Duuba sanii jecha duuba dhuga. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dhihaadhu abbaa kiyya, akhi moo uktii taates hin beeyne, dhihaadhu, insha Allah. Har'agaa muhaadaraa kallattiidhaan dirreerraa Dabarsaa jirra gaa. Rabbiin insha Allah konnishiina kanas ka khayrii Rabbi haa godhu. Baga nagaan dhuftanii, dhihaadha insha Allahu ta'ala. Bakka khayriidha, bakka ilmiidha, bakka diin, bakka san insha Allah dhihaadha yoo Rabbi fedhe insha Allah. Fiqhu nawaazil waan ji'u laalu jirra. Fiqhu nawaazil. Waalaikum salaam. Falmattu, dhihaadha insha Allah. Baga nagaan dhihaattan, baga nagaan dhuftan. Yeroo tana subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin keenya yeroo lachuu ibaadaa nurratti godhee jira. Yeroo bal'oo, yeroo nagayaa, yeroo badhaadhinaa, yeroo gammachuu ibaadaa nurraa eegamtuu jira. Yeroo gaddaa, yeroo rifaatuu, yeroo takka takkas ibaadaa nurraa eegamtuu jira. Ibaadaa yeroo gammachuudha ta yeroo mirqaanaa. Alhamdulillah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Falmattu, akkam jirta? Nagaa, alhamdulillah. Dhugaa walumaanuu jazaa Rabbi nu haa kafalu. Maasha Allah. Anis akkuma baraariittiin bargaa giduma takka takka as baha, dhiifama insha Allah. Amma immoo insha Allah iftaan irraa eegallee kitaaba dhiyoo tana soomana keessaa karatti dhaabne, itikaafaa jecha kitaaba san eegaluu feena yoo Rabbi fedhee. Insha Allah isniin irraa jennee egaa akkasitti qisqis kana faa wajjis wal taanee turre. Yoo Rabbi fedhe gaa suni gizee nu biraa subiisanii isin biraa galgala ta'uun mala, qooda irraa fudhatta yoo Rabbi fedhe insha Allahu ta'ala. Qissaa ambiyoota, qisasul ambiyaa kitaaba jedhan soomana keessa akkas dhaabnee turre, itikaafaa jecha dhaabnee turre. Rabbi nu haa gargaaru gaa. Achirratti gizee hunda wal arguu ni dandeenya yoo Rabbi fedhe insha Allahu ta'ala. Akkasit duuba ibaadaan gizee bal'oodha maqaan siidha shukrii jedhaniini, galata Rabbii galchuu jedhaniini. Ibaadaa yeroo rakkoo, yeroo rifaatuu, yeroo gaddaa maqaan siidha sabrii jedhaniini, obsa jechuudha. Kanaaf gaa nawaazila kana, waan bu'u kana, guyyaa keessaa argamu kana, oduma oriinuu gufuu takka takkatti seenuun argamuu kana, haala kana qaceellee beekuu nu barbaachisa. Duuba laala, fitinaa takka takka ta Islaama mudattu yoggaa laalan, haala siidhaa qaceelloon laalan, qalbiin namaa rooraatee, sabri dhabni namatti argamee, roora'iinsi tokko tokko argamuun numa jira. Ammoo sanii jecha wanni itti amanan takka amantiin namaa roora'uun qabdu. Dhuga namni yaaduun ni jira, gaddulleen ni jira. Gaddi sun amantii namaa tuquun qabu, amantiin namaa roora'uun qabdu, amantiin shakkamuus hin qabdu, diin shakkamuun qabu. Hoggaa balaan itti jabaatte namni isa dhiiroo karumti nan jiru kunuu akkam isa dhiiroo akkam akkam dhiiroo Rabbiin ibaadatiyyan qeebalin immoo maaliif akki kun akkana waan akkanaa keessa akkan galle. Wanni kun waanuma Rabbiin fidu takka. As keessas ibaadaa Rabbiin nurraa fedhuutu jira. Ibaadaa maqaan siidhaa sabrii jedhaniin yoo obsa jedhaniin Rabbiin nurraa fedha jechuu beeynee, wanni itti amannee jirru takka sosso roora'uu dhabuu, mabaadi'ni kaayoon amantii Islaamaa roora'uu dhabuu, aqiidaan Islaamaa roora'uu dhabuu. Hamma fedhe warri waa shakkisiisu shakkisiisus, hamma fedhe warri lallabu lallabus, hamma fedhe warri ololu ololuus, amantiin tee roora'uu dhabuu, shakkamuu dhabuu namarraa feeysa hoggaa nawaazilli galteen takka takka argamte. Duuba والذين ينظرون بنور الله, warri Rabbiin ifaa imaanaa kennee fi ifaa Rabbiitiin, ifaan Rabbiin isaanii kenne saniin laalan, warri ammaas Rabbii isaanitti zannii tolan laal, hoggu takka illee Rabbii ufitti zannii hin banne, galteen guyyaa keessaa argamte isaan hin rifachiiftu hamma feete guddattus. Ammaas ufirratti amanuu, ufirratti amanuu waan jedhan hin dhaban. Gizee hunda abdii jechuudha, abdiin kutatan. Rabbii isaanittis, Rabbii isaanittis zanniin badan. Hamma fedhe halkan dukkanaa'us, Hamma fedhe bubbeen bubbiftuus laala Rabbii isaanitti zanniin badan, Rabbii isaanirraan hiikkatan, abdiin kutatan duuba warri Rabbiin ifaa isaanii kenne duuba. Hamma fedhe halkan dukkanaa woggaan jiru ni beeyta. Dukkana dukkana gartee duuba rakkoodha. Hamma fedhe qilleensi bubbisus bubbee rakkoodha ta cinqiidha ta araraafamaa ta gaddaa. Hamma fedhe bakakkaan kalalaw yoo jettes bakakkaan rakkoo ta cinqii isaan hin rifachiiftu duuba. Li'annahu ija Rabbiin isaanii kenneen laalanii. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aboo katabbii guddoo tana katabdee gaa odoo waaleykum salaam hin jenne dhiisuun hin ta'u. Fawwaaz baga nagaan dhufte, dhihaadhu dhihaadhu insha Allah. Abuu Furqaan, waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Boo sheekotiinis gaa as yaa'u jirti fakkaatti. Rabbiin warri gaa as keessa ka sheekninis waa dhabamu Rabbiin beekaadha. Dhiifama gurguddaa wajji insha Allah gaa akkanuma xaalqaa seenne, xaalqaa gabbinnatu waan jedhan takka ni beeytanii. Dhiifama gurguddaa gaa warri sagantaa qabu jiraachuun ni mala. Xaalquma seenne, dhiifama gurguddaa isin gaafachaa insha Allah. Insha Allah baga nagaan jiraattan insha Allah. Duuba gaa laala obbeeyyan islaamaa, namni Rabbiin ifaa isaa kenne, abshiir abshiir insha Allah, abshiir abbaa kiyya. Namni Rabbiin ifaa iimaanaa isaa kenne, kuntu sam'ahu alladhii yasma'u bihi wa basarahu alladhii yubsiru bihi wa yadahu allatii yabxishu bihaa wa rijlahu allatii yamshii bihaa. Warri Rabbiin akkas je'een duuba ijan kennaaf, gurran tahaaf, miilan tahaaf, harkan tahaaf warri je'e sun, hadiisa garii keessatti, riwaayaa garii keessatti maal jira? Maal jechuu jira? Wabii yasma'u wabii yubsiru wabii yamshii wabii yabxishu. Hadiisuma kanatti ilaal, riwaayaan gariin akkana jetti: anaan qaba, anaan deema, akkana jechuu jira duuba. Warri sun hamma fedhe qilleensi balaadhaa bubbisus, hamma fedhe dukkanti balaa dukkanoytus, hamma fedhe bakakkaan filiqiin balaadhaa filiq jettus, warri Rabbii ufitti amane, warri ifaa kanaan laalan, Rabbii ufirraan hiikkatan, abdiin kutatan. Ulaa'ika yafqahuuna qawla Allaahi ta'aalaa, jecha Rabbii beekan. Laalaa jecha Rabbii kana hubatan. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuhibbuu shay'an wa huwa sharrun lakum wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Kana beekan, jecha kanaa galeefi bubbiftuus hin sodaatan, Rabbirraan hiikkatan, abdiin dhaban mu'mintoonni Rabbii. Duuba maal ja'a aayaanni kun? Dhugaadha je isin waan takka jibbu. Maasha Allah, obbo Rufeey, waalaikum salaam. Abul Caaliya as baate saboo ati hay hin bariine boo subii subii moo subii eegu jirta? Obbo Rufeey, baga nagaan dhufte abbaa. Yoo Rufeey an beeku san taate amma naannawuma subii jirtaati. Ati naannawuma subii jirta amma, takkaa subii eegu jirta. Ee, naannawuma kana jirtaati. Maasha Allah, baga nagaan dhufte abbaa kiyya. Fiqul ahdath waan jedhan. Ee wallaahi abbaa kiyya, walumaanuu fiqul ahdath waan jedhan, fiqun nawaazil, fiqun nawaazil waan jedhan har'a imaama san haasa'u jirra. Ee ee, dhuga dhuga, eegu jirta. Ee barre, ee xiqqishoo si hafee jira dhuga. Ee, insha Allah Rabbi nagaan si haa dhaqqabsiisu. Fiqun nawaazil haasa'u jirra. Maal nuun jee Rabbiin aayaata kana? Warri qaceelloo hubatu muslimtoonni, wacasaa an takrahuu shay'an, ati waan takka jibbuun dhuga, ammoo ka isin irra sii caaltu. Ati amma rakkachuun feetu, rakkoon sun irra sii caaluun mala. Duuba ati immoo dhukkuban feetu, yeroof dhukkubni sun irra sii caaluun mala. Ati sodaan feetu, isiin sun irra sii caalu hin beeytu waan isii keessa jiru ati. Duuba kam min mihnatin fi xayyihaa minha, laala akkana laal, kam min mihnatin fi minha. Hedduudha rakkoon zaahira yoo galaalte ati rakkoo garta ammoo keessa bal'oo jira duuba. Hedduudha jabduun ta zaahira keessi siidhaa laaftuudha kennaan rabbii keessa jirtu. Laxiif jechuun jallaal ka tola namatti oolu hamtuu fakkeessee bal'oo si baasu. Laal dhugaadha ati isin waan takka jaalatuun ammoo wanni sun isiniif sharrii tahuun je ija tanaan hogga laalle manzaraa bareedaa qur'aanaa kanaan yogga laalle wanni nuti rakko jennee yoo'aawu soda jennee yoo'aawu irraa rakkan irraa cinqannu takka mala diinan wa duniyaan jechuu duuba waan silaa nuti jaalanne akkaataa tokko kan nuti jaalannee bareeda maasha Allah kheyriidha jechutti fudhanne ammoo sharriin teenya keessa jiraachuun mala duuba wanni duniyaa fi akhiratti nu miidhu duuba wallaahu ya'lamu wa ta'lamuun filmaata rabbiin isin rabbiin hikmaa malee waan dalagu rabbiin keenya mootii caadila hikmaa takkaaf malee waan takkallee hin dalagu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa laa takrahu lmulimmaati lwaaqica waan takka takka ta argamtu jibbitanii hedduun cinqamina maaliif falarubba amrin takrahuhu hedduudha amriin gariin ta ati isii jibbitu ta ammoo najaa bahuun kan kee keessa jiru heddu amriin ati isii jaalattu ta ammoo halaakni kan kee isii keessa jiru ya waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh maasha allah ummu muhammad moo maali ummu muhammad Waalaikum salaam warahmatullahi baga nagaan dhuftan baga nawaazila akkanatti waan galee takka akkana beekuuta barbaachisa duuba haakazaa yudriku alcaarifuuna hunoo warri rabbii beeku warri waan rabbii beeku akkanatti itti dhaqqaban fiqha nawaazil laala galtee takka yoo rakkoo takka ta guyyaa keessaa argamte akkanatti hubatan namni muslimallee ija tanaan laaluu qaba akkanatti hubatuu qaba inna shiddata bacda arrakaa'i rakkoon warrakaa'a bacda shidda bal'oon eega rakkootii dhuftu rakkoon eega bal'ootii dhuftus laal bal'oon eega rakkootii dhuftus isaantu waan lamaan kanaatu maalummaa namaa dirree baasa duuba Kanaatu hammeenya namaa, jabeenya namaa, qulqullina namaa, cimina namaa, bakhiilummaa namaa, arjummaa namaa, kanaatu adda nama baasaa deema duuba. Bal'oon dhuftus nama fassarti duuba. Nam meeqa baxraana, nam meeqa fira wallaalee, aalii wallaalee, hiriyaa wallaalee baxraanni ijaa fi gurra dhoorkee dhamaasa. Nam meeqa rakkoon waswaasa keessa galchitee, sodaa keessa galchitee, roora'iinsa keessa galchitii bal'oo dhufa namni rakkoo turraa wahi hangam takka sabrii qabdii hangam takka sabrii hin qabne hangam takka rahmata rabbii abdatti hammam takka rahmata rabbii irraa muratti hammam takka baleffatti akki namni itti beekamu akkanumaa utuuba liyamiiza Allaahu alkhabiitha min axxayyib waliyumaxxisa Allaahu alladhiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin Rabbiin akka gartee duuba qulqulleessuuf mu'mintoota adda baasuuf akka warra dhugaan isatti amanii fi warra kaan adda baasuuf fitnaa tanaan nama gingilcha Rabbi rahmata nu haa ummata keenya Rabbi ejjannoo teenya lafatti gannu harii Rabbi nu haa kennu obsaa fi sabaata Rabbi nu kennu bal'oo keessattis rakkoo keessatti duuba wabaluun bilhasanaati wasayyaati jaaban Rabbiin ta'ala bal'oon fatanu rakkoo fatanu wa in adrii la'allahu fitnatun lakum wa mataa'un ilaa hiin waan beeyne wanni kun fitnaa teessan ta'uun isinuma mala mokkoraa teessan jechuu duuba agartanii ilaalu obbeeyyan islaamaa gizee hunda akkanatti Inna sunanallaahi thaabita, sunnaan Rabbii, wanni Rabbiin keenya karaa godhe sabattuudha. Laala, dachii keessa badii dalaguun, zulmiin, miidhaan adda addaa, jiruu duniyaa jala bololuun, aakhiraa diiguun, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala tokko tokko nama fidee tanarrattis nama fattanuun hafiinsa hin qabdu duuba. Amantirraa fageenya nuti fagaanne kanaa fi dogoggora meeqa kan nuti uumne kana hunda Rabbiin kun nurraa kafaluunsaa waa hafiinsa hin qabdu duuba. Maaliif jennaan akka qalbiin namaa takka qulqullooytuuf, akka lubbuun namaa takka sirrooytuuf, akka lubbuun takka Aisha Abu Masha Allah hedduu galatoomi. Maqaan kee kun dheeraa ture bare, qacellotti laale. Barakaa si haa godhu insha Allah. Aishuma san Rabbi si haa godhu insha Allah. Rabbiin akka fedhu qaba, warra isii Aishaa san wajjiin jannata keessa taa'u. Dubartii teenya taas keessa jirtu hunda sumarraa kaasee hundaa'u Rabbi isaan haa godhu insha Allah. Hedduu godhanii hanga Rabbi isaan dandeessise biyya adda addaa haala rakkooti fi biyya rakkoo san hunda keessa taa'anii Bintu Jamaal hedduu tattaaffii gootanii Rabbi isin haa gargaaru. Qisqis keenya kun Afrikan jira jee, Afrikan jira naan jedhi yoo tana ani immoo Afrikallee jiraadhu bakka takka takka Rabbi hiree naa kennee haala tokko tattaaffii teessan san waan irraanfadhu ani duuba. Rabbiin barakaa keessa isinii haa kaa'u. Rabbi dandeettii isaatiin tattaaffii teessan san sanuma keessa Rabbiin barakaa isinii haa kaa'u duuba. Akkasitti duuba haala kana qaceelloo beekuu nu barbaachisa duuba. Aayaata kana Ibnu Kasiir akki jedhe rahimahullah: aayaata kana keessatti ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. آيات جو خنرت ربي و akka isin ammarra jirtan kanarratti waa isin hin dhiisu hamma gaarii fi tolaa ajaniini hanga baaqaa callaa adda baasutti waa isin hin dhiisu. Aayaata jiru kanarratti Ibnu Kasiir akki jedhe rahimahullah: ey laa budda an yacqida sababan min almihna. Fatanaa takka takka Rabbiin godheet ta isii keeysatti namni dhugaan jaalalloo Rabbii ta'ee fi namni aduwwii Rabbii ta'e itti adda bahu, namni dhugaan mu'mina obsa qabu ta'e fiqa faajira jallataa ta'e itti adda bahu, Rabbiin gartee sababaa fi rakkoo takka takka fidaaya. Aayaata kanarratti Ibnu Kasiir akkana jee duuba: fatanaan xiqqoon dabartu akka bilaashitti hin dabartu. Dil'uun lafa buute huuba fuutu malee hin kaatu jedhan. Fatanaa xiqqoo takkatti namni meeqa aqiidaa isaa jirjiiree, kaayoo isaa jirjiiree, edaa durumaanuu ni dogoggore darajaa jiru keessa gahe namoonni gariin duuba, nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Baraan hin jiru takkaa jecha duuba. Bar silaa wani nama amansiisu jabduun takka jiraattee yoo je'amillee wayyaa bar. Bilaashumatti raarumatti munaafiqummaan mul'attee, jallinni qalbii namaa keessa wanni jiru hundi mul'ate duuba. Min mihani wa balaayaa kanuma Rabbiin keenya fatakas numa qaddaru, balaa takka takkas numa qaddaru. Akkanuma wajjiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata lubbuusa irratti kataba calaa nafsihi rahma, rahmata akka gabricha isaatiif godhu Rabbiin ufirra kaayee fatanaan tun mokkoraadhafi. Wa inna ma'a al-usri yusraa. Laala: qul liman maa fi samaawaati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi rahma. Eenyu fi mee eenyu fi wanni dachii fi samii keessa jiru ka Allaha siisee ufirra kaayee akka rahmata isinii godhu jee duuba. Abadan Rabbiin rakkoo keessa sin dhiisu, abadan Rabbiin rifaatuu keessa sin dhiisu. Yoo si rifachiisellee rahmanni Rabbii suma wajjin jira, yoo si sodaachisellee rahmanni Rabbii suma wajjin jira, yoo si dhoorkatellee rahmanni Rabbii suma wajjin jira. Fatanaaf akkas si godha malee rahmata isaa sirraa fudhateetiimi. Namni Rabbiin rahmata isaa irraa fudhate halaakamee beeki. Rahmata isaa sirraa hin fudhanne duuba. Subhaanallah. Walmuslimu alcaarifu birabbihi, namni muslimaa ka Rabbii isaa beeku gizee hundaa'u rahmanni Rabbii akka isa wajjiin jiru beeka duuba. Haala hunda keessatti rahmanni Rabbii akka fayyaan rahmata Rabbiiti, nageenyi rahmata Rabbiiti, qabeenyi rahmata Rabbiiti, hundi kennaa Rabbi keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba kana beeka namni duuba Rabbiin abadan hamtuti isan kennu. Wanni isa fattaneef Rabbiin isa jibbee, Rabbiin rahmata irraa namumaa hin fageessu, namaatu rahmata irraa fagaata malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata irraa naman fageessu. Wanni Rabbiin fatanaa tana na fideef wahumaafi jecha rahima rahimoonni irraan qaaree hedduu deeynawee, sababaa deeyniidhaa sheeyni guddaan islaamaa kun hidhame duuba. اللهم اقض عنا الدين يا ذا الجلال، اللهم اقض عن المسلمين الدين يا ذا الجلال والإكرام. يا رب نما مسلما خدينين إرى جرتو إسا يا مغوني هند يا رب الراخفل يا الله. Akkasit duuba mogoonni irraan qaaree hidhamee isaa mana hidhaadhaa jiru. Anas binu Maalik aakhirame. Sa'iid ibn Musayyab na dhiqee hanarra salaatu je'ee dhaammate. Mana hidhaatii yaamanii, "Koottuu dhiqii irra salaatii, amiirri sii hayyamee jiraa," jedhaniini. "Aboo, an amiirri nan hiine, horii namaatiin hin hidhame, yoo abbaan horiidhaa sun naa hayyame malee bahee bahuu hin danda'u," jeen. Deemanii abbaa horii san gaafatan. Maal jee? "Guyyaa tokko nin beeka laa bakka jedhu dhaggeeffadha, nin beeka," je'an, "wanni Rabbiin akkan na yaachiseef, wanni Rabbiin mogoota kanaan na yaachiseef lambiina sanaa," jee duuba, "dilii takka ta'in amata 40 dura dilaawee jira, sanumaaf Rabbiin kiyya akkan na yaachise," jedhan duuba. Laalaa, diliin amata 40 dura dilaawee jira jelaal. Subhaanallah, sheekha islaamaa guddaa kana waa diliin guddoon akkasii ta'in dalagellee waan jirtu. Sheekha guddaa islaamaati Sayyid. Wanni Rabbiin laal fatanaa tana na fideef 40 dura dalage saniifi. Nuti meeta ama 10 dura, ama 20 dura, isin kun amma namni amata 20 duraanuma takka taa biyya teenya tana dalayne, ta Keeniya dalayne tuni jira. Yaa obboleesso, ta gaafa ijoollummaaf irraa dhiisiu laala. Hogga waa isaanii dhufan akkanatti beekan duuba. Ummanni muumintoota akkanatti beekan duuba. Rahmanni Rabbii hoggu takka illee si biraan dhabamu. Laala, inna tawaffura xum'aniinati ilaa rahmatillah, yoo rahmata Rabbii kajeeluun tun qalbii namaa keessa sabatte, qalbiin namaa sabaata argatti, sabrii argatti, rahmata Rabbii kajeelluu argatti, abdii fuul yogga xum'ani laala, xum'aniinaan rahmata Rabbii kanaa jiraa beeke. Namni rahmata Rabbii kiyyaa jiraa yogga beeke, fitinaa hundarratti sabaata argata, diinii irratti sabata, sabrii argata, rahmata Rabbii kajeeluu, abdii fuulduraa hara galfii argata duuba. Mumsika lirahmatin yaftahuhu Allah, rahmata Rabbiin namaa bane, kheyrii, rizqii, aangoo, guddina, darajaa, badhaadhina, hormaata, warra namni sirraa qabuu danda'u hin jiru. Ammoo yoo Rabbiin sirraa qabate, namni si erguu danda'u hin jiru. ما يفتح رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. لا لا آيات خن waan Rabbiin gabricha isaatiif bane rahmatarraa godhiisa isa biraa taate, abbaan fedhe hulaa san irraa cufuu hin danda'u. Ammoo yoo Rabbi sirraa cufe, abbaan fedhe sii banuu hin danda'u. Mee eenyu warri kennaa Rabbii aminfatu? Mee eessa jiran? Mee warri aayaata Rabbitti amanu? Mee warri aayaata Rabbii dhugo oomsu? Mee warri amrii Rabbii ufii jaalatu, mee warri Rabbii isaanitiif oggolu, Yuzarsiif. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Balballeeyti. Sii moo ka birooti boo? Baga nagaan dhufte abbaa kiyya. Baga nagaan dhufte dhihaadhu. Ewa. Maasha Allah. Ee user siif balballeeyti siimi baga nagaan dhufte abbaayi. Abu Saad. Alaikum salaam wa rahmatullah. Haay. Boo subii eeguu jirtan fakkaatti har'a waa waa rafuufuun deemtu har'a Abu Saad rufee isa suma jira bar. Wallee subii eeguu jirta fakkaatti. Allah wallee maraatooni moo kam? Maasha Allah. Waa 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 ajaa'iba gootanii. Har'a ajaa'iba gootan lakki maasha Allah nawwartum dhiisu yudarsiif har'a maraatoon fakkaatti maasha Allah jazaakumullah khayr baga gammaddani dhiisi baga gammaddani boqannaa baga gootani insha Allahu ta'ala laalaa ummata keenya kana nama barsiisa duuba akkamitti rahmata abbaa qabu dhiisanii rahmata nama irra hin barbaadan duuba abbaa qabu dhiisanii nama akkana jedhaniin duuba yoo rahmanni Rabbii si wajji jiraate rakkoon humaa sin gootu, balaan humaa sin gootu. Yoo rahmanni Rabbii si wajji jiraatuu baate, bal'oo feete keessa yoo jiraatte, guddina keessa jiraatte, hiraaruma. Abbaan Zilaalul Qur'aan kun Sayyid Qutbi akki jee aayaata kana hoggaa fassaru: maa yaftaxillaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Kana jecha ajaa'ibaa tokko, jecha bareedaa tokko asit jee duuba. Mee jecha san hordofaa qaceellotti duuba. Maal jee ilaal: wamaa min nicmatin yumsikullaahu macahaa raxmatahu. Godhiin fedhelleen jee duuba ta Rabbiin raxmata ufii sirraa qabate ati godhii immoo ni qabda, Rabbiin ammoo raxmata isaa sirraa qabe godhii san keessatti hogguma san isiinuu qixaaxatti deebitii jee. Godhuma Rabbiin silaa sii godhe saniitu qixaaxatti deebi'aa jee duuba. Balaan fedhellee yoo si buute, yoo rahmanni Rabbii keessa jiraate, hogguma san kheyri deebitii jee duuba. Laalaa, namni tokko qorerra rafee, dhagarra rafee, simintoorra rafee, akka nama firaasharra rafee isaa taate. Nagaya qaba, hiraar hin qabu, fayyaa qaba, qaamni isaa fayya qaba. Dhagarra rafeetu sanuma firaasha ta'eefi irraa ka'a. Rahmata Rabbii wajji jira. Bishaan qofa dhugee jiraatuun sun itti hin dhagayamne. Rahmata Rabbiitu wajji jira. Laaftuu taateef wanni sun duuba. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Ibnu Yuusuf moo Ibnu Yuusuf, baga nagaan dhufte abbaayi. Agartanii ilaal: wayanaamu alal hariiri je, hariira irrallee ni rafa namni je. Ammoo rahmani Rabbii yoo isarraa qabamte, hariira santu qoree deebi'aa je. Firaasha bira hariira irra rafee, yoo rahmani Rabbii wajjin jiraatiin, hariirri inni irra rafe sun qoree deebi'aa je. Misaaliif, namtichi kun amma yoo fayyaa qabaatuu baate, yoo ka dhukkubsu ta'e, ciisee buluu ni danda'a? Firaasha hamma fedhe irraa yoo ciise, akka nama qoree irra ciiseeti duuba. Kun ammoo Rabbiin fayyaa isaa kennee, nagaya isaa kennee, xiqqoo isaa kenne aminfatee kanuma dhagarra bulee akka nama firaasha irra bulee ta'e je. Rahmata Rabbii wajji jira san. Kun immoo kama godhii keessa jiru, ka ni'imaa keessa jiru, wanni inni keessa galu, wanni inni uffatu, firaashni inni irra ciisu si ajaa'ibsiisa. Ammoo rahmanni Rabbii isa wajjiin hin jiru. Maal ta'eree? Akka nama qoree irra ciisuu ta'e duuba. Manuma bareedaa kee kana yoo nagaya hin qabaanne, boolla dhiddee si ta'a duuba. Jiruun ati bareedduu jettu tun yoo akkaatan siin mijjaawin, sitti hadhooytee jibbita duuba. Jiruu takka keessatti namni ilmoo takka dhabuuf jiruu takka jibba duuba. Jiruu takka keessa haadhuma mana takkaa wajjin wal dhabee jiruun diigamuuf jiruu san jibbitee qabrii filatta duuba. Agartee ilaalamma, ogga rahmanni Rabbii irraa fuudhame akkana taya namni duuba. Rahmanni Rabbii yoo si wajji jiraate, dalagaa jabduu feete yoo dalayde, laaftus sii deebiti. Dalagaa ammoo yoo rahmanni Rabbii si wajjin jiraanne, laaftuu fedhaniin dalagooga jette, jabdu jirjiiramti. Dubbii ajaa'iba Rabbii kanaa akkana jee duuba. Rahmata Rabbii wajjin rakkoon inuma hin jirtu. Rakkoon yoo rahmata Rabbii dhabde duuba. Rahmata Rabbii kun bakka barbaadde hundatti arkachuu dandeessa. Mana hidhaa keessa, Azaaba feete keessa jiraattus, bakka halaakaa keessa jiraattus, rahmanni Rabbii suma wajjin jira duuba. Agartee ilaalam? Ammoo rahmanni Rabbii yoo sirraa fuudhame, qananii feete keessa yoo jiraatte, badhaadhina keessa yoo jiraatte, rahma haa jiruun sun sitti hin bareeddu duuba. Agartanii ilaalam? Daraja ilaa an qaala rahimahullah. Manni Rabbii barbaade irratti qaaliidhaa miti. Inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin. Rahmanni Rabbii dhihoodha. Rahmanni Rabbii fagoodhaami. Nama isa barbaade hundatti dhihoodha. Rahmanni Rabbii nama isa barbaade hundatti dhihoodha je. Bakka feetetti rahmanni Rabbii suma dhaqqaba. Haala feeterra jiraattus rahmanni Rabbii suma dhaqqabaaya. Laal. Wajadahaa Ibrahiimu finnaar. Nabiyyinaa Ibraahim alayhi rahmata Rabbii ni arkate isaa ibidda darban duuba. Mee amma namni ibidda darban rakkorraa wayi haftee ummata keenya. Namni zaahira isaa dhaga'u harkaa miila hidhanii ibidda darban ummata keenya. Azaabarraa wayi haftee. Rakkorraa wayi haftee. Waan ulfaataadha. Akkasuma wajji nabiyyinaa Ibraahim rakkuma ibidda darbuu san keessatti rahmata Rabbii arkate duuba. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim jufuuf laal rahmanni Rabbii hogga isa wajji jiru laal. Bakka fedhetti si dhaqqaba haala fedherra yoo jiraatu rahmanni Rabbii keetii si dhaqqaba duuba. Wajadahaa Yuusufu fi sijni nabiyyinaa Yuusuf rahmanni Rabbii isa dhaqqabe mana hidhaa keessatti. Isaa xiqqaadhaa immoo obboleeyyan isaa boolla darban eela keessatti hin yaaddawin abshiir laal amrii isaanii tanaaf hin yaaddawin laal wala tunabbi'annahum je'eeni wahum laa yashcuruun jedhu kaysini amrii tanatti odeessuu jiraatta hin yaaddawin hin hiraarin je'een Rahmanni Rabbii isaa boolla darban, boolla san keessatti rahmanni Rabbii isa waan kanaa jara kanaa himuu teeysa, humaa isin taatu, abshiir je'een Rabbiin achitti laal. Rahmanni Rabbii mee boolla san keessatti isa dhaqqabe. Akkuma isaa mana hidha darbamee irraanfatame Rabbi isa dhaqqabetti duuba. Rahmanni Rabbii bakkayyuttuu nama dhaqqaba. Akkuma kana Yuunus binu Mattaa nabiyyinaa Yuunus binu Mattaa alayhi salaam rahmanni Rabbii garaa qurxummii keessatti arkate duuba. Dukkana sadii keessatti rahmanni Rabbii fanaadaa fi zulumaati an laa ilaaha illaa ant subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin fastajabnaa lahu jee Rabbiin duuba laal. Dukkana sadii keessaa lallabe dukkana baharii fi dukkana garaa kalluunaa sanii fi dukkana halkanii dukkana sadii keessaa Rabbi san lallabe yaa Rabbi laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin rahmanni Rabbi garaa kalluunaa san keessatti isa dhaqqabe odoo dachii tana gubbaa ati deemtuu rahmanni Rabbii si dhaqqabuu dhaba ka dirree keessa bobbaatee galtu obboleeyso laala maa yaftaxi illaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa la namni irraa dhoorkuu danda'u hin jiru Yuusuf silaa hogga joolleen boolla darbite san rahmata rabbi rahmata ufii irraa muratanii darban silaa ka rabbillee danda'anii irraa muran ammoo rahmanni rabbii boolluma san keessatti isa dhaqqabe duuba nabiyyinaa Yuunus garaa kalluunaa keessatti dhaqqabe nabiyyinaa Ibraahiim isaa ibidda darbame rahmanni rabbii achi dhaqqabe duuba nabiyyinaa Muusaa isaa bahari darban isaa xiqqaa haati bahari darbite rahmanni rabbii achi dhaqqabe laa takhaafi laa takhaafii walaa tahzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu kamaa akkuma rahmanni rabbi isa dhaqqabee laal qasrii qal'aa fir'oownaa keessatti yaa ka fir'oowni isa barbaadu ajjeesuudhaaf Muusaa barbaadu rahmanni rabbi Muusaa qal'uma fir'oownaa keessa guddise beeta mangistii fir'aawnaa keeti duuba Allahu akbar Allahu akbar yaa ahbaabii yaa ahbaabii dubbii ajaa'ibaa mee ilaali ati duuba ilaali bar jalaachisi qanillee guddachuun numa jira manuma isatti ilma yaabbii isaa yaabbatee ilma mootii ta'ee beeta mangistii fir'aawnaa keessatti guddate ammoo fir'aawni namni inni qaluudhaan dila ijoollee san qalee fixe barbaada akka Muusaa kun akkanatti hin dhalanneefi duuba kun immoo mana san guddate shuuf rahmanni rabbii Bahar irratti egaa isaa xiqqaa ka dahoo takka hin qabne isa dhaqqabe mana Fir'oownaa keessattis rahmanni Rabbii isa dhaqqabe duuba. Laalaa rahmata Rabbii ka ajaa'ibaatu ba. Akkana subhaanallah agartee laalam ashaabul kahf rahmanni Rabbii godatti isaan dhaqqabe gandaa dhabaniit qal'aa abbaa isaanii keessaa dhabanii biyya keessaa dhabanii goda galanii achitti rahmata Rabbii arkatan. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من مرفقا. Qal'aa fi fooqii abbaa dhaban rahmatan ittiin dheeysanii rahmata Rabbii isaan dhabe. Warra alaa quluubihim idh qaamuu faqaaluu rabb alaal ah rabbunaa rabbu samaawaati wal ard lan min duunihi ilaahan laqad qulnaa shadaqa. Qalbii isaanii sabachiifnee iimaanaan hiinee rahmanni Rabbii isaan dhaqqabe jettee dhaabbatanii afaan guutatanii aboo gabbaramaan keenya gabbaramaa samii uume aboo isaa tuudhan sodaa takka malee dubbatan anaatu qalbii Rabbiin duuba rahmata Rabbii isaan dhaqqabe duuba. Laala, rahmanni Rabbii rakkoo keessa jiraattus fatan sun fatanaadha, ammoo rahmanni Rabbii si wajjira. Ibrahim ibidda darbamuun fattaname, rahmanni Rabbii jalaan hafne. Yuusuf hidha darbamuu fi hidha darbamuun fattaname, rahmanni Rabbii immoo jalaan hafne. Fatanaa san irra sabbane, rahmanni Rabbii isa wajji jira. Nabiyyinaa Yunus halluunni liqimsee fattaname, rahmanni Rabbii jalaan hafne. Nabiyyinaa Muusaan isaa daa'imaa bishaan irra darbanii, rahmanni Rabbii jalaan hafne. Warra gama godaa bahanii rahmanni Rabbii goda san keessa isaan dhaqqabe. Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa fi Abii Bakrii goda Qureeshii dheefa gaara Thawrii seenanii, gaara Thawrii san keessatti rahmanni Rabbii isaan dhaqqabe duba. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه جي ربي سبحانه وتعالى achitti rahmanni Rabbii isa dhaqqabe. Laalaa ummata keenya, nabiin keenya ni fattaname, gandarraa ari'amee goda seene, fatanaadha, sabrii godhe, rahmanni Rabbii immoo achumatti isa dhaqqabe. Laal, fatanaan takka takka jiraachuun ni mala, ammoo Rabbiin si dhiise jechuudhaami, Rabbiin harka si jalaa fudhate jechuudhaami. Alaa maa ahwajanaa ila ta'ammuli fi kitaabi rabbinaa. Yaa dhiiroo, maalumaatu nu har'a akka gaariitti haajamna nuti gama kitaaba Rabbii gallallaaluudha. Kitaaba Rabbii gallallaaluu nu barbaachisa duuba. Akka isarraa argannuuf nagayaa fi hara galfii fi waan rifaatuu nurraa deemsisee, sodaa fi roora'iinsa nurraa deebisee, hariiroo teenya fi hariiroo Rabbii keenya jidduu jirtu waan nu sabachiisu sanitti nu haajamsisa duuba. Nabiin akkana ture, nagayaa fi rahmata irratti haa jiraatu. Ummata sallee akkana barsiise. Hoggaa rakkoon takka isaan tuyte, hoggaa yaadni tokko tokko isaan tuqe, akkana ja'a jeen: maadin fiyya hukmuka, cadlun fiyya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammeyta bi. Yaa Rabbii kiyya, murtiin ati naa murteessite murtii haqaati, wanni ati naan keessa dabarsite hundi siidhaa murtiin tante murtii qeebalamtuudha. Akkana ja'aadha je'ee nu barsiise nabii sallallahu alaihi wasallam. Waan dubbii ajaa'ibaa takka gaaf tokko salafarraa wanni odeeffamu, Wuheyb ibnu Wardiiti fi Sufiyaanu Sowrii fi Yuusuf binu Asbaax jedhanii namni sadeen kun wajji turanii jedhan. Gaaf tokko bakka takka jarri kun hundi jara ajaa'ibaati duuba. Yeroo kana Sufiyaanu Sowriyyiin kun maal jee jedhan: ani gaafa duraa du'a nin jibban ture, hatattamatti du'a hatattamaa nin jibban ture, amma immoo nin jaaladha, amma immoo duuti sun yoo na dhufte nin fedhaa jee jedhan duuba. Ajaa'iba gaa, oduma wajji ta'anii haala kana waliin ja'an duuba. Dur du'anin jibban ture, amma immoo nin fedhaa. Maaliif jennaan makhaafata fitnaa, fitnaa sodaachuudhaa jecha jee. Yuusuf kun maal jee immoo? Yuusuf kun ani lakkii ammallee du'a numan jibbaa jee. Maaliif jennaan guyyaa tokko yoo Rabbiin na tawbachiise hin beeku, sanumaafin dafee du'uu jibbaa jee jaan duuba. Wuheybi kun useetuma taa'a jaan. Wuheybi ka jenneen kun, Wuheybi ibnul Wardi kun useetuma humaan dubbanne taa'a. Ati yoo akkam jettaa jedhaniin duuba. Qaala ana laa akhtaaru shay'an, ani yaaboo waa filannaan qabu. Wanni gama kiyya jaalatamu wama Rabbiin kiyya naa jaalate, wahuma Rabbiin kiyya naa jaalate, ani waa filannaan qabu jennaan Sufiyaanu Sawriyyiin mataa isaa dhungatee, wallaahi namtichuma ajaa'ibaati ati, rawhaaniyya, warra ruuhinsaa lubbuu qabdu, ati warra ruuhinsaa jirturraahi je'een jaan duuba. Laal, filannaan tanuma Rabbiin namaa file. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa fatanaa fi malee hamtuu hin filu. Gabrootan Rabbiin hamtuu hin fedhu, ammoo fatanaa takka takkaaf jecha. Ibnul Qayyim akki jee rahimahullah, hoggaa rakkoon takka gabricha tokko tuyte wahuma lamaa fi jedhu, wahuma lamaa fi tokko dilii gabrichi sun dalage, badii inni Rabbiin isa isarraa buusuu badii Rabbiin isarraa buusuudhaaf, odoo Rabbiin akka sanitti Rabbiin waan sanitti fidee, Rabbiin hakiimii waan inni badisan isaa araaramuudhaaf Rabbiin akkas godheeya. Yoo takka Rabbiin isaa godhuu fedhe fatanaa saniin malee tan argamne naga barbaadda, waan tokko feeta, ammoo waan san bira gahuudhaaf karaan siidhaa asirra baatu malee achi hin geessu. Bakkuma isaan fedhe saniin isa gahuudhaa jecha karaan waan kana malee nama hin baafneef rakkoo san Rabbi isa fide. Lamaan kanarraa tokkumaa je. Yoo bade akka inni badisaniin hin halaakamne Rabbiin adaba xiqqaa kana isa buusuu, yoo darajaan takka ta inni dhaqqabuu barbaade karaa kanaan malee ta itti hin geenye, anaa ala Rabbiin gabricha isaa wahuma takka illee ittiin buusu. Ija bareedduu tanaan laalan duuba. Yoo hamtuu taates Rabbiin wahuma takkaan narra dabarsee je'aniit ija kanaan haala san. Walumaa galatti gaa obboleeyyan islaamaa, fiqhu nawaazil wanni jiru rakkoo takka takka ta argamte yoo haala tokko tokko kan nama mudatu ija tanaan yoo laalle amriin hundi kheyrii taati duuba. Ajab ajaban li amri lmu'min, amri maaliif nama ajaa'ibsiifti? Wanni isaa hundi kheyrumaa, tanaaf nama taatifi. Yoommoo Rabbii isaa galatoonfata, duraanuu kheyriidha, kheyruma ta'a. Nama mu'minaa malee namni biroo akka kanan argatu jee duuba. Akka kana agartee ilaalama, haalli nama dhufe hundi kheyri jijjiiramuun, waan hadhaa'u san hunda sukii sukaratti godhanii mi'eessuu, sukara sabriidha, waan dhangaggaan hunda mi'eessanii mi'ooytu biroo qabaachuu hin dandeenyeya namni biroo. Yoo bal'oo argate duuba, yoo rakkoon Rabbiin laala, man radiya falahu rida waman sakhita falahu sukhtu jee duuba. Balaa Rabbiin itti buustana namni jaal Namni jaalala Rabbii arkata. Namni immoo balaaleffatee alaan ale jibbana Rabbii arkataa jee duuba. Warri biroo kanaan akkana ta'a. Namni muuminaa immoo kheyrii isaa taati duuba. Kanaafuu gaa obboleeyyan Islaamaa, insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqa dhagayee warra jala deemu Rabbiin nu haa godhu, insha Allah. Aboo Rufee, egaa asis amma subii salaattaa. Arra bara anis guyyaa gaa tafsiiran seenne boqannaa haa taatu jeetiin, silaa muhaadaraan karaa adda addaa jeetiin hafee bargaa Rufee akkasii bar. Akka xiqqoon boqadha jee ollaa kiyya kana xiqqoo namni rakkoon itti galte tokko, nama du'e tokko akki asitti irraa hafee bara, insha Allah. Atis insha Allah jiraadhu kiyya, Rabbiin isi wajjin jiraatu deemu, Rabbiin haa godhu haala hundaa'u akkaataa. Nagaya abbaa kiyya, akka gaariidha huma, alhamdulillah, nagaya, alhamdulillah, akkuma Rabbiin keenya fedhe, alhamdulillah.